Durru Kakabariso Wabe Kakabaro Kumsa Yan Elemot Ufa General Tate Durru Leen Chakata Muraya Keral Sagoda Dubatin Devine Takudina Soda Anaku Fujala ko Jal Chachapsa Oda Leen Chakata Muraya Keral Sagoda Dubatin Devine Takudina Soda Anaku Fujala ko Jal Chachapsa Oda Heddu Sheenaa qabdi dirreen jayni oole Heddu sheenaa qabdi dirreen jayni oole Duuti waan hin oolle maal ka goonu tole Anaku Fujala ko jaal hambisaa soole Baratee barsiisuuf seera abbaa gadaa ka gadaa shananii kan teessuma odaa Duubattin deebine takku diina sodaa Anaku Fujala ko jannadii gammadaa Ammoo nun tuqina garaan kenna mata dittanii nu tuyxan haala kenna bada Takka Maammoo Mazammir Takka Tolee Tasammaa Takka Hayilemaariyaam Gammadaa Hedduu seenaa qabdi Abbaa biyyaa kanamoo Oromiyaa kanamoo Abbaa biyyaa kanamoo Oromiyaa kanamoo Alaabarraa mul'ata inni ilmaan Oromoo Alaabarraa mul'ata inni ilmaan Oromoo Hacuucee cunqurseen na qabe diinni koo Hacuucee cunqurseen na qabe diinni koo deemee sitti dhufuu dadhabe miilli koo Yooniif na gaafatteef Oromoo sabni koo Laal Afrikaa keessaa mul'atti biittitu Laal Afrikaa keessaa Lola adiinni ko Laal Afrikaa keessaa lola adiinni ko Hacuucee cunqurseen na qabe diinni ko deemee sitti dhufuu hidhame miilli ko Yooniif na gaafatteef Oromoo sabni ko Laal Afrikaa keessaa mul'atti biittitu Laal Afrikaa keessaa mul'atti biittitu Jaalatoo obsuu dadhabee Jaalatoo obsuu dadhabee mala naa dhayaa saba koo mala naa dhayaa saba koo halkanii guyyaan hirriiba dhabee yaaddoon na qabee Malkaa taambu'ee taaniin bahee barbaadeen dhabe Gaara kaan bu'ee kaaniin bahee barbaadeen dhabe Mala naa dhayaa saba koo mala naa dhayi lammii too halkanii guyyaan hirriiba dhabee yaaddoon na qabe Amilee ni xiqqaata amilee Mililikii ka'ee ilaa hanga har'aatitti ittiin nu obaasaa turan itti nu naqanii buqqee hadhaatitti Mililik waan nu godhe ni yaadanna gaaf tokko alagaan waan nu goote ni yaadanna gaaf tokko harma muraa fi harka muraa aanolee calii gaafa calanqoo harma muraa harka muraa aanolee calii gaafa calanqoo Hayyootiin Oromoo kaabaa kibbaa bahaa dhihaa waliin nuu dhufanii wal mari'atanii yaada tokko irratti jaallan wareegamaniif dirree qabsoo irratti barattoota dhumaniif gaafii mirgaa irratti hayyoota dhumaniif gaafii sabaa irratti yaadannoon tokko nu haa kaayyamuu dirree Amboo irratti yaadannoon tokko nu haa kaayyamuu dirree Amboo irratti gitta bittaa diinaa ba'aa dadhabanne ofirraa mancaasuuf ciifnee gamgalanne eega kufnee kaanee harka wal qabanne
Oromiyaa jennee waliin lallabanne hayyuu hedduu qabna kanaaf dandamanne. Birreen kun aanaa ragaa. Nurratti haguuganii nurratti hijaabanii magaalaa Oromoo Finfinnee jedhamtu maqaa moggaasanii Addis Ababa yaamanii Finfinneen teennuma durattu investoroota jedhanii nurra bobbaasanii miskiina Oromoo dachirraa kaasanii kunis beelaan dhumee kunis biyyaa bahee kunis bahaar seenee akkan taane tahe cunqursaa roorroo gabroonfataa addunyaan dhagahe roorroo gabroonfataa addunyaan dhagahe Kongireesiin Awurooppaa irratti wal gahee irra wal haasa'ee HR 128 labsi kenna ta'ee HR 128 yoom ta'an argamte hayyootiin Oromoo irra wareegamte. Kuna wabiin Oromoo woboon as baate wayyaaneen dhufa isaanii dhageenyaan wayyaaneen buqqaate. I'm doing just